بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كبجمتوتا obboleeyyan keenna، barnoonni guyyaa har'aa Suuratul A'raaf kutaa 141ffaa ayata 29ffaa. نبدأ من قول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. الله سبحانه وتعالى آية kana keessatti waan warroonni mushrikaa fedhuma ofiitiin dalaganii eegasanii Rabbitu itti nu ajaje ka jedhan, akkasuma Ka'abaa irra qullaa xawaafan. Ka'abaa irra ka qullaa xawaafan kana maaliif Ka'abaa irra qullaa xawaaftan yoo isaaniin jedhame, Rabbitu itti nu ajaje, abbootii keenyallee akkanatti arginee jedhan. Kanaaf Rabbi sana irratti deebisee قل jedhiin jedha ergamaan. قل jedhi yaa ergamaa، أمر ربي بالقسط، gooftaan kiyya haqatti ajaje malee waan fokkutti hin ajajne jedhiin. وأقيموا وجوهكم، ammas fuullan keessan dhaaba، عند كل مسجد، cufa masjidaa biratti. Akkana jechuun masjiduma kam birattu yoo jiraattanii salaan isinitti ga'e salaataa jechuudha. Yookaan tafsiirri lammataa، وأقيموا وجوهكم jechuun fuullan keessan gara galchaa cufa masjidaa biratti gara Ka'baatitti yeroo salaattan. وادعوه، isa kadhaa، مخلصين له الدين، haala ka qulqulleessitan taataniif, haala ka qulqulleessitan taataniin isaaf gabbartii. كما بدأكم، akkuma isin jalqabetti، تعودون، deebitanii. Kanaafuu Rabbiin wanni isa dadhabsiisu hin jiru jechuu. Akkuma gaafa duraa dhabamarraa isin argamsiisan isin deebisa. فريقا هدى، مفعول مقدم، هدى فريقا jechuu asliin isaa. فريقا هدى، garee garii qajeelche. وفريقا، garee garii، وأضل فريقا، jallise garee garii. حق عليهم الضلالة، isaan irratti ragga'e jallin. إنهم، isaan، اتخذوا الشياطين، shayxaanota taasifatan، أولياء، jaalalleewwan، من دون الله، Allaha gaditti. ويحسبون، ni sehan، أنهم، isaan، مهتدون، qajeeloo sehan. Kanaafuu cufti nama Rabbii gaditti waan biroo gabbaruu, ka Rabbitti kafaree ka badii garagaraa dalagu, jaalallee shayxaanaa jedhama. Namni karaa Rabbii hordofee waan Rabbiin jaalatu dalage, akkuma san amanee jedhe, amanee dalagaa gaarii dalage, awliyaa Rabbii jedhama. Kanaaf Rabbiin bakka birootitti: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Iimaanaaf taqwaan gaafa jiraate namni kun awliyaa Rabbii jedhama. Ka Rabbiin faallessee karaa kufrii irra jiraate awliyaa shayxaanaa jedhama. Kanaafuu isaan waa takka irraayyuu hin jiranii jechuu. ويحسبون أنهم يحسنون صنعا. يا بني آدم، kunis lallabsa birooti. Yaa ilmaan Aadam، خذوا زينتكم، fudhaa bareedduma keessan، عند كل مسجد، أي عند كل صلاة، cufa salaataa biratti. Cufa salaataa biratti asitti bakkee dubbate, salaata itti fedhe, bakka salaan itti salaatamu dubbate, salaata itti fedhe. من باب إطلاق المحل وإرادة الحال، baaba bakka dubbatanii waan keessa qophatu itti fedhuuti. وكلوا، nyaadhaa، واشربوا، dhugaa، ولا تسرفوا، daangaa hin dabrina. Nyaataa dhugaatii keessattis daangaa hin dabrina. إنه لا يحب المسرفين، Allahan hin jaalatu daangaa dabritoota. Waan Rabbi halaala godhe haraama hin godhina. Akkuma san halaala nyaattan kana keessatti illee qaadirii isaa itti bira hin dabrina. Rabbiin akkuma beekamu ummata kanarratti deebisa warra qullaa filatu. Isaan maal jedhan? Yoo warra Qureeshaan ala ummanni kuwwa yoo dhufe Kaabaa irra qullaa xawaafa, uffata maasiyaa ittiin dalagneen Kaabaa irra hin xawaafnu ka jedhani, qullaa isaanii Kaabaa irra naanna'anii jechuu, warri dhiiraa guyyaa, dubartiin ammoo halkan. Kanaaf jecha Rabbii iddoo salaataatitti uffata bareedaa uffadhaa, urgeeffadhaa. Kanaafuu masjida Rabbiititti qullaa dhuftanii surree gabaabduu godhattanii dhufina. Ta jilbaa olii jechuu. Surree gabaabduu yoo jennu wanni koomee gadi ibidda keessatti jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام: ما أسفل من الكعبين فهو في النار. Wanni koomee gad taru ibidda keessatti. Kanaafuu namni uffata isaa koomee gad dabarse ibidda keessatti jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Komee walitti godhatamaa jechuudha jilbarratti ka dhiiraa, ka dubartii ammoo lutti isii ni dhofama. Kanaafis bakka salaatatti uffata haphiin uffatan, uffata yabbuu qaama namaa sattaru uffata uffatuun kabajaadha. Kanaaf bakka salaataatitti bareechifadhatti Rabbiin ajaja malee qullaa hin deeminaa. Ibaadaa Rabbiititti akkamitti namni Rabbiin ibaadaa akkamitti qullaa xawaafa Ka'abaa irra? Kanaaf Rabbiin iddoo salaataatti bareechifadha. Inuma uffata keessaayyuu uffanni namni fakkeenyaaf ka bareechifatan taane ka rakkinaaf uffatu jira, qaama ofii sattaratuuf ka waan biraa hin qabne. Rabbiin ammoo inumaa bareechifadhaa yoo jedhe uffataayyuu uffadhaatii irra ziyaadaa bareechifadhaa bakka salaataatitti. Akkana jedhee nu ajaja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qul jedhii yaa ergamaa, man harrama, eenyu inni dhoorge, ziinata Allaahi, bareedduma Allaha, allatii isii akhraja baase, li'ibaadihi, gabroota isaatiif, waxayyibaati, bareeddumaa fi. Qul jedhi, man harrama, eenyu inni dhoorge, ziinata Allaahi, bareedduma Allaha, allatii isii akhraja li'ibaadihi, ka gabroota isaatiif baase, waxayyibaati, gaggaarii, min arrizqi, hiree irraa. Nyaata gaarii maaltu nyaatinaa isiniin jedhe? Uffata gaarii maaltu uffatinaa isiniin jedhe? Qul jedhii, hiya, isii, lilladiina amanuu, warroota amananiif, fil hayaati duniyaa, jiruu duniyaa keessatti. Namni biroo illee isaanitti ni makama, kaafir illee. Khaalisatan, haala dhuunf kophaa taateen, yawma alqiyaamati, guyyaa qiyaamaa, haala dhuunfaa taateen warroota amane qofaaf. Kadhaalika, akka ifa baasuu kanaatitti, nufassilu aayaati, aayatoolee ifa baafna, liqawmin ya'lamuun, tuuta beekaniif. Akkuma beekamu uummanni mushrikaa yeroo durii sanitti, yeroo islaamummaa hin dhufne sanitti, akkuma qullaa xawaafan sanittu yeroo san nyaata gaarii hin nyaatan, waan garagaraa waan gaarii ta'e hin nyaatan. Hajjii keessatti waan gaarii, waan akka foonii ta'ee, maal ta'e, waan cooma qabu ta'e kanatti hin kalaahanii jechuudha. Akka isaaniititti khayrii dalagaaran se'an. Maaltu isin irratti haraam godhe nyaata gaarii nyaatu? Rabbiin ammoo kuluu min xayyibaati maa razaqnaakum, gaarii waan nuti isin hirree irraa nyaadha jedha. Isaan ammoo lakki, hajjii keessatti akkana uffata bareeda uffatan uffannu, waan gaarii nyaannu akkana. Namicha tokko Rasuulli alayhi salaatu wasalaam arganii Abu Israa'el jedhaniini aduu keessa dhaabate. Aduun gubdee gubdee gurraachisite. Maali namichi kun ka aduu keessa dhaabatu jennaani, aduu keessa dhaabatuu qodhaa godhe jennaani. Kanaafuu Rasuulli alayhi salaatu wasalaam akka aduu keessa hin dhaabanne ajajaa jedhanii. Silatiin maasiyaa hin guutamu. Ati fakkeenyaaf maasiyaa godha jette yoo silatii goote, kanaafuu silatii san guutuu hin qabdu. Yoo khayrii dalaga jette silatii san guutta malee, yoo hamtuu dalagdee hamtuu dalaguu irratti silatiin sun hin guutamu. Uummanni jaahilummaa sadarkaa kanarra turanii jechuudha. Kanaafuu of adabuu keessatti Rabbiif silatii godhuun kun hin ta'u. Rabbiin laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'ahaa. Waan lubbuun hin dandeenyetti Rabbiin nama ajaju. Qul jedhi, innamaa harrama, ka dhoorgaa godhe, Rabbii alfawaahisha, gooftaan kiyya fokkuuwwanii fi fokkuuwwan. Wanni qul jedhi, innamaa harrama, ka dhoorgaa godhe, Rabbii alfawaahisha, gooftaan kiyya alfawaahisha, fokkuuwwan, maa zahara, waan mul'atee, minhaa, isii irraa, wamaa baxana, waan dhokatee fi, wal ithma, cubbuuf, wal baghya, daangaa dabruu, bighayri alhaqqi, haqaan maletti. Kana ka Rabbiin haraama godhe. Waan tushriku, akkasuma Allahatti makuu, billaahi, maa lam yunazzil bihi, waan inni isaaf hin buusin, sulxaanan, ragaa. Waan taquulu, isin jechuu ammas, ala Allaahi, Allah irratti, maa la ta'lamuun, waan hin beekne. Kana halaala godhee, kana haraama godhee, kana akkana godhee, isin akkana jechuu Rabbiin isin irratti haraama godhe malee waan gaarii miti ka Rabbi isin irratti haraama godhe. Ka Rabbiin haraama godhe shirkii haraama godhe, zinaa haraama godhe, cubbuu garagaraa, haqa namaa fudhatu, haqa daangaa haqaan malitti namarratti daangaa dabru, kana malee waan fokkuu garagaraa kanneen Rabbi isin irratti haraama godhe malee waan gaarii maaliif uffata gaarii yoom uffatinaa Rabbi isiniin jedhe? Nyaata gaarii yoom hin nyaatinaa Rabbi isiniin jedhe? Kana Rabbiin isaan irratti deebisa. Walikulli ummatin ajalun, cufa ummataatiifu qaxarotu jira. Walikulli ummatin, cufa ummataatiifu, ajalun, beellamatu jira. Beellama ummanni tun itti halaakamti ka jedhutu jira. Beellamni sun yoo dhufe ummanni sun ni halaakamti. Akkuma san ammallee guyyaa du'a Rabbi kaa'ee jira. Guyyaan sun dhufee jennaan hima du'a namni. Fa'idaa ja'a ajaluhum, yoo dhufe beellamni isaanii, laa yasta'khiruuna, hin turan isarraa, saa'atan, sa'atima takka hin turan, walaa yastaqdimuun, isarra hin dursan. Laa yasta'khiruunaan isarraa hin turan, walaa yastaqdimuuna alayhi, isarra illee hin dursan. Kanaafuu achi durseellee ittiillee dhufu, boodallee ani itti dhufu, sa'aatima san dhufaa beellamni Rabbii jechuudha. Yaa banii Aadama, yaa ilmaan Aadam, immaa ya'tiyannakum, yoo isinitti dhufe, rusulun minkum, ergamtoonni isinirraa ta'an. Yaqussuuna alaykum, ka isin irratti odeessan, aayatii, aayatoolee tiyya. Kuni halaala, kuni haraama, kuni sunna kana jedhanii ka isin irratti kitaaba Rabbii qara'an yoo isinitti dhufaniitiin jedhani, isaan tole jedha. Faman ittaqaa, namni Allahan sodaate, wa aslaha, dalagaa isaa tolche, falaa khawfun alayhim, sodaan isaan irra hin jiru guyyaa qiyaamaa, adabbii Rabbii irra hin sodaatu. Walaa hum, isaan hin taane, yahzanuuna, ka gaddan, waan isaan jalaa dabreefillee ka gaddanillee hin taane. Kanaafuu namni Rabbiin biratti hin sodaadhu jedhe asirratti dalagaa isaa haa tolchu. Yoo salaate salaata tolchu, yoo soome sooma isaa tolchu, yoo zakaa baase zakaa isaa tolchu. Homa hunda keessattuu dalagaa dalagdu kana keessatti balleessuu hin qabdu, tolchuu qabdaa jechuudha. Kanamaaf akkana gootee gaafitu jira. Kanamaaf balleessiteen gaafii waan hin jiruufi kanaafuu tolchuun barbaachisa. Walladiina kazzabuu bi'aayaatinaa, warroonni aayatoota teenna kijibsiisanii, wastakbaruu anhaa, isii irraa boonan, ulaa'ika, jarri sunniin, ashaabun naari, warroota ibiddaati. Hum, isaan, fiihaa, isii keessa, khaaliduuna, turoodha. Abadumaa achi keessaa hin bahanii jechu. Warroonni aayata Rabbii kijibsiisee jecha Rabbii kun dhugaa miti, Qur'aanni dhugaa miti ka jedhee Qur'aana kijibsiise, ka kanniin hin fudhatin, ka jecha Rabbiitiif Rasuulaan fudhanne, kanaafuu jarri kunniin warra ibiddaati jedha. Barnoonni guyyaa Rabbiin ibidda isaa jalaa Rabbiin nagaa nu haa baasu, warra jannataa Rabbi nu haa godhu, ibiddarraa isatti maganfanna. اللهم إنا نعوذ بك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.